Ijoollee moo dalagaa isaan turan maal? Awwa kiyyaati alagaa. Ijoolleen as jirtu tunis ustaa irra jirti. Guyyaa halkan waa hundi rafa osaniituma rafu jiran. Mana suutii tanaa namaas keessa waggaa meeqa ture ni beektaa akka Ijoolleen tun ji'a meeqa nu bira taa'u jirti. Ijoollee tana dhiifnee nama boodarra dalagaa irraa bee dalagaa kan. Kan nuti lafa jiru nama biraa yaamu kadhan isaan qabu. Soo gombisi tokko garam kutee irra ijumattuu na garree kam. Gombisu dalagaa irraa gallaan akkana jechuun qoteen garree qaban. Maal ta'e hoo Waan beekne gombisa qoranne qotu. isa dalagaa tutti guddateen sanaatti hin bakka Wanta ni siyaasa jirraa kiyya. Nagaa. Jirta. Maal jirtan? Amma sun jira. Warra dalagaan takka baatee bar bakka ijoolleen lafa jirtu wayii quba qabdanii isin. Dalagaa nama meeqa barbaada? Akka nama afur moo akkanaati. Dalagaan bakka baatee jirti. Eenyu faara yaamna? Ijoolleen lafa jirtu ni jirti mi? Asmoo. Asii tanuu raalii isa haaruu. Naasii maakiyyaa suutii tanatti namni akka wal beekun akka firaatti wal jaama malee gonkumaas namni lafa nu bira jira kun gonkuma hin jiru ijoolleen Booda- Tajjee sadi mokkona laftaa jirtu ni jirti. Ijoollee sadi yaamnati dhiisi nurraa taasisa. Rakkoo yoo dhufte yoo booda misaali. Rakkoon dhuftu hin jirtu. Ijoolleen as jirtu tunis ustaa irra jirti. Guyyaa halkan waa hundi rafu osaniituma rafu jiran duuba akkam gooname. Boon- Namni kun yoo amma tana namni bakka bira rafu deemne amma yaa'ii biraati ka. Yaa'iin biraa takaatu hin jirtu. Ijoolleen teenyaa bakka biraa ji'a sadi mokkona laftaa jirtu. Nagaan jirti. Haarufanii dalagatanii malee isaanummaan haasii kanaan raalii isa haaru. Khalaas Ati amala suutii tanaa namaas keessa waggaa meeqa ture ni beektaa akkana godhattasi. Akkasiin yoo gombisu. Khalaas. Gombisu. Maal ni beektaa? Yaadni kiyyan. Ijoolleen tun ji'a meeqa nu bira taa'u jirti. Ijoollee tana dhiifnee nama boodarra dalagaa irraa bee dalagaa akkamiin na hinoo. Isinis yaadda. Ijoolleen tun beektee dhiyoon tanaa mudircha wal lolteeti dalaga irraa baatee dhufte waan ta'eef isaan dhiyoon isaan bakka uummata xalabaa kanaan waliin galanii yoo ijoolleen ijoolleen tanyanii dalagatti beektee amma bakka dalagaa namni fi fokka barbaada. Ijoolleen as jirtuun gartee harakaatuma bakka harakaatuma isaan harakaa ijoollee harakaata gootu alas harakaata godhan isaan ijoolleen dalagattu ni jirti. Ijoolleen ijoollee gabbaree nyaamna hoo dalagaa. Aboo ijoollee ijoolleen bakka biraatu Oo ni isiniin kun jirti. cubbuudhaa olii isaa irraa. Dalagaa- dalagaa ijoollee gabbaree. Morma suudiitiin nan Amala dalagaa. suutii boo dhiyoon tan nuti Cubbuudhaa olii isaa irraa. dhagaye. Yaa. Ijoollee tana jirtu ne na hawwi Osoo nuti tattaa'u jirru nutu nama meeqa nu gubbaa fidanii Nuti nama meeqa dhiyoon tana Nama meeqa nu gubbaa bakka fidanii. gaafa kaan dheedha san. Eega. Akkam akkam Nuu tattaa'u jiru dalagaa nama biraa nu gubbaa fidaniiti. Dalasiisan ijoollee osoo tattaa'u jiru akkuma gandaati wal dalasiisan. Nama dhiiga isaa baate anna baate. Isaan- Wanni kana biyya tana ta'aa. Awwa kalaas hin cubbu isin saabe kiyyallee miti isaa irraa. Awwa dantaan ta'e aduu ni baate yoo barbaadde. Amma ijoollee dawwallee yaamna. Dawwallee yaamna ammaan tana dawwallee yaamna. Ijoolleen kun kan nuti lafa jiru nama biraa yaamu kadhan isaan qabu. Saaba tokko hin dhagadu malee. Okay. Nagaa. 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 Fayyaadha. Nagaa. Akkam jira? Mirgaana. Gaarii maalitti jira boo ciisuudhaan ciifni duudinuma jee jira. Boo aayeetiin baran takkatti deemu jira jechuudha. Maal siyaasa? Boo ijoolleen ijoollee dalagaa jirtan ni beektaa miidha. Ayyee. Isaanii bakka waan biraa haasoo jiruun dhagee. Maal haasaan? Dalagaa takka asii bee beektee nama dalagaa nama afur feeti. Dabalameeti ijoollee biraa jaarnaa ijoolleetti ni yaamnaa hin beeda. Ayi tattaa dalagaa eeggadhaadhaa dalagaan isin malee abbaa tokko hin qayyamu. Kan kana jedhanii duuba amma wal magaalaa jiran isaan. Maal jechuudha garuu? Na dibdee boo dubbiin isaa baay'ee. Amma isaan hundinuu kana jechuu jiran. Akkana jechuudha jiran. Irraa walii. Khalaas rakkoon qabu. Isaanii fi nutis waliin maziraa kana dalagu eenyu. Takka ijoolleen isaan dhufteen dalagu. Ijoollee maal isaan hunda dalagatan isaanis cafeennee Dalagaa waliin irra asii yaana balleessinee malee dalagaa irra balleessinee yaana khalaas walii haa gallu kana irratti khalaas kottu nun itti dhayna leebaa sana hunda. Awa dangash. Yoo. Awa jireenya baranaaf wallahi namatti hadhaa immoo. Yoo bar walumaa nutti jibbisiisee jira bar jireenya baranaa wallaalee jira amma. Awa sila osoo fira qabaanne ammaan tana laal. Dalagaa mee amma dalagaa dhabne mee akkamuma taana mee. Yoo akkuma taanutti wallaalee bar lafii sirraa afii fa'aa wallaalee si gaa si wajjin waluma danda'ee nuyi. Awa an soo deemeetiin dalagaa dhabe qabeenya wallahi qabeenya qaba jaan inni kun dangashu. Ayyee. Wanti kun dangashu qabeenya qaba jaanii. Ayyee. An fara kuma ta'eetiin amma seenatti miidhamutti jiraate mee akkam jette yaada kana. Awallee egaa bar itti wallaalee fi beekteenis waan hin qabu akka xiqqoo wayyuma malee. Hagam takka ni qabde. Anillee wayyuma gaafa bar itti wallaalee jireenya kana amma baane. Awa dangashu dalagaa akkanaa kana dhiise rabbumaa jira waa hundaafuu yaadi. Awa bara na gombisa waan hin taane dalage. Sababa ilmaan namaa dalagaa dhabanii kana loqol gubbaan kaasanii rafanii. Boo. Dhaabbilee. Bar hirribni dhufee jira. Aboo anaas naa kanatu darbee jiru kana gurbaan kun na dhufee baramaan tana waan hin taane lafaa na kaase. Gurbaa kaan kaa gurbaa hin jenniin gurbaa Gombisoo. Gombisoo. Ayaa. Gombisootu ijoollee takka bakka biraatti kan nuti teenyee dalagaa eeggadhaan nu jennee teenyee isaan dalagaa eeggachuu jiru nama bakka biraatii fidee jira. Amma gurbaa kana akkam goonamee kanaaf bara isinii dhufne nuti marii tana isinii mari'annaa Aboo. jennee dhufne beekte. Nu biraas nama lama fuudhee kutee. Ayyee. Amma isaan as ijoolleen yaamne jedhanii Eh. ijoollee isaa yaaman san bakka dalagaa irra baleesseetuma isaan isaanumaa waliin. Isaanumaa waliin. Kanaaf yaaduma isinidha. Uffeera afaan walii galee asiis nama lama fuudhanii kutanii. Boo gombisoo gombisuu qabna. Akkana. Gombisoo ni gombifna. Hoola hoola. Aloo, salaamu alaikum. Dhaabba kan dawwaliin jiru. Akkami nagaa fayyaa keessani? Waa dawwaluun ijoollee haa yaamuuti maal hin dawwaliin himna ta'u oftu maali. Oo jiran. Oo ijoollee ni jaaman jirru alii takaa. Boo sartan. Akkana ooluun sirrii waan namni kun. Oo achi dhaabbadhu nu beekaa miti. Egaa dalagaa ganama isinitti masaan gaanii beektanii bire. Eh? Lafa kottaa jimboo. Dhufu jirtanii? Sunis yoo dalagaa fiduu baatte. Dalagaa ni barbaaddanii bire isin? Kalaas gaa dalagaan jaayizati boru akka boru bobbaatanitti dhuftanii dalagatuu ni dandeessan jechuudha. Amma tana makiina irra jirtan jechuudha. Waan ni godha. Gaara jirtanii bire. Namni tokko gurbaa dubbuu kan Oo silaa. hundinuu haa dhuftu. Dabbataan beekta maallaqa. Laa hundinuu haa dhuftu ijoolleen teenyati. Hin dandeenyu. Kottaa bakka isin ammaan tana isin fuudhati mee gizee soo dheeratan nadda wala. Gizee baabarra buutan dawwala. Baabarra gizee keessan nadda wala kalaas dhufeetin isin fuudha. Kalaas waan ni godha. As keessaa tokko naqaa. Ayyee, ayyee. Oo hundinuu. Oo hin dandeenyu ijoolleen asii harkaa tokko tana dalagaa naquu hin dandeenyu. Beeku waa kun amal masuuti nan didin shooddee. Amala suuti. Ati amma ati ustee ta'uudha waan si ga'e qabda. Yoo isaan harkaa tokko nuu beeka waan isaan godhan. Maaliif ijoolleen baatii meeqa qabdaa hojjete. Kalaas boo koota isin isiniif hin dawwalaa ayyee gisa dhiyaatan. Gisa buutan irra dawwalaa. Ayyee ayyee ayyee. Garuu inni qonnaan taane. Yaadni kan keetti akka hime. An gurbaa gabbataan silaa maallaqaan duwida baasee mi. Sanillee dhiiftanii ijoollee. Oo nama ciisee ciisee akkatti wanni ta'e irra dhiisa baay'ee. Amma ta'u waa'ee jira kaaniin nu naqu nuti. Nuti nu naqu ijoollee isaan bakka isaan taa'u jiraniif bakka nuti dalagu jiru addaati. Bakka nuti taa'u isaan taa'u jiran. Honkoo isaa fedhanii dhufanii haa nyaatanii. Eega duraan waa'ee nu eenyu jiraatu jiran. Dalagaa garuu ijoolleen dhuftee haa dalagattu. Maaliif? Namni akkuma wal beeku wal yaa'u wal waa shoddee. Ati akkatti dhuftan beektu amma tanaaf akkana jetta. Akkatti dhuftee meetu. Nuti guyyaa meeqa namni akkatti nu shawwadaa ture akkatti nuti shawwadamaa turre. Amma ijoolleen Waan waan akkana. Ayyee gaasa. Waan yaadina har'a mee saayimni keenya sanii isaa dhufu waan dhufeen dhaggeeffannee har'a harbii ajaa'ibaa mooraa sanii bu'aa beekaa gaa. Kana sodaa takka malee qophaa'aa ta'a. Dhumattee jirti waa irra waliin jirtu. Waan yaadina ati saayimni keenya san dhufee bakka itti kunoo gamana asii. Sabni keenya sun eessa qotee irraa tan. Nagaa. Nagaa. Fayyaadha. Dhuftee? Haa biroo har'a ammas dubbanne har'a. Nagaa. Haa nama jirta. Mee taa'i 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 biroo. Taa'e taa'e. Taa'i mee. Taa'e marii jirra beekee. Maali mee maal dhageechate maal dhageeche waan akka. Awwaal ijaaree wayii akkasii. Ayyee. Gombisoo fi kiyyaa kaanii beektanii miga. Isaan lameen akka ta'anii haasanii ijoolleen haaluftu ijoollee ta'an dura dhiisaa kan loon likka jiranii. Ayyee. Bakka mucaa kaan shooletti kaa'anii beektanii. Ijoolleen san bara irra yaada. Ni yaada sun. Wallah mucaan san miskiina. Akkamitti waan akkana daleedanii isin kun bakka nama yaaduun akka jaalatu. Beeki gurbaan kaan illee wayyaadha. Akka gombisoo sanii namaa hidhate. Aboo sani badaan. Sanii ture dalagaa gombisoo irraa yaa'u qaba. Saameen moonu. Onneen nu uwwise. Dhuftanii? As jirtanii? Kalaas ayyaan dhufee isin fuudha. Ni finna Waa warra boonii jiran. Asirra jiranii deemnee finna kalaas ijoollee. Ijoolleen tun harakaa tokko goonaan. Warra as jiru kana dhiisoo sana qoshaa sana dandeenyu nurraa. Ijoollee deemnee finneeti mana neynee ijoollee teenya nagaa mana neynee sammoota ijoolleen boru akka dalagattu goona. Dalagaa qopheessanii jira. Ayyoo dansaa banneetuma diinaa jiran nama Oromoon amantii fi kutaa waliin qooddu osuma nuti anuma biraa wal qoodu eegalanii. Haalilleen duwida baasu duwidolleen ijoolleen miskiina ta'an yoo naganuma yaa'u. Oo dubbii kana waliin arge jarri humnaan taane amma ni dubbiin gaddummaa galte haa rabbi waa eegu. Ijoollee fidee dhufa ijoollee amma turma gamanaa erginu wanni dhawan. Akkasi. Karaa ta'e fide gaafa isaanaan. Kalaas amma fidee dhufaati asuma deegate amma ijoollee fidee. Dhaabbanii jira jira. Dalagaa akka ajaa'ibaa kana daleenaa. Nagaa dhuftanii? Nagaa Jirtaa? Nagaa. Oola hotaa isiniif taate immoo. Awwa maal nu taate ciisuun nu fixxee jirti. Awwa inumaa itti faana akka ajaa'iba si Awwa maal naa taate mucaan yabar ciisuun nu fixxee baatii meeqa lafa Karaa akka dheeraa maali? Karaa dheeraa kana nuuf deemtu. Eessu qona onu sun xiqqisho lafa taanee tu sammuu gad deemu waan jiraate. Akkamiree dalagaa? Dalagaan bara jiru waan jirtuuf. Amma ijoollee as jirtu ni gartanii mi? Ayya. Ijoollee ijoollee san wanna binees gaafni ni beektan isaan isinitti himu. Ayya. Namni takka akkasitti hadiida keessa mataa jala buufadha. Namni takka achi isaan soo deeme taanaan kanaaf godha. Waan kana baatii meeqa qaree waan baatii meeqa qaree tana fira. Nan beekun. Takka takka gara galeetiin garsiisa. Isinii meetiin jira. Halaas. Takka gara galee garsiisa. Awwa ijoolleen isiniif haatu jirti ijoollee biraa egaa. Maal jettee haa? Oon beekun nama akkam dura na itti maal maal itti. Ijoolleen gamana ciiftu sumu. Maal harakaata godhuu dandeessu. Eenyu eenyu kana nyaata maqaa kana nyaata. Isaan hundere. Oo gogombiseetiin isaan garsiisa isaan hundoo. Hawaatiin harakaata nyaata. Akkuma dhagaa keessa kaatee deemaa qilleensi nu fuudhu jira kana gugaa. Ijoolleen tun ammoo mataan itti fuutee ijoolleen ji'a meeqa lafa taa'u Awwa jirti. namtichi beeytee fi asiin dhufa gombiso asiin dhufa karaa kana ilma nan qaxunni asiin mazirra tachi deema asiin biqilaa tachi deema kiyya asii eeggannee dhukkee irraa qabnu kiyya kanarra waliin qixxeessine isinis akka liqii wal qixxeessanii aana nuti. Ayyee ayyee. Ayyee. Harree kana awwa kiyya salamaa kana awwa naa fi Kana keenya. maali harka afaan hin keenye isin yoom keessa nama. Akkanatti hin argati. Halaas. Maali? Ijoollee moo dalagaa isaan turan maali? Awwa kiyyaati harkaa. Kiyyaa kaan inni kiyyaa leebaa sana amma saayiba isaa sana. Saayibii isaan sun nu ofe amma. Kiyyaan sana kan Ukirraa haamna. Kiyyaa kana karaa Duuti teerra asitti awwaalamuu qaba. Qaba qaba karaa meeshaa. Ee qaba. Awwa nama jenne gombisoo gombisoo ijoolleen ijoollee gombisoo gombiste. Wallahi. Wallahi. Biyya kun hawwata akkam ta'a? Awwa beeku duraanis beektaa ta'anii ijoollee. Akkam ta'a nu ammoo beeku maal Ijoolleen gamana jirti hararra jirti. Ijoollee irraa ijoollee si bira deemu. Ani itti dhageetiin Isas ni tumna jaane. egaa si yaadu ijoolleen. Wallahi. Bakka mucaan kan bar goofareen isin dhageen nu gamsi jiru guddaa jiru. Diimaa samma. Egaa Isaatti hime jechuudha. isaatti hime. Ati duraan illee akkasii jirtu waan akkan ta'uu qabu. Gombisoo ni gombifte ijoolleen. Bakka inni deeme inni baafadha waan. Awwataa egaa Isa ijoollee. isa lubbuun keessanii jirti gombisoo. Isa gaa laaffisan gaa hin beeku. Allah san kuteetiin jira nagaa.